baga wajjuman jiraanne hedduu galatoomi maal dhagahaa jirta maan eegaa jirta murteen dheengadirra waliin haasawaa turre yaadaa daddaarra dhiheessaa turtan argite kaayyooma agamma murteen sun gad hin baane mee waan baqqala garbaafa kana booda irratti deebina murteen kun turuu isii maal argaa jirta maal dhagahaa jirta. Egaa gaafsanis namoonni baay'een shakkii kaasaa turanii murteen kun dhuguma hojiirra ni oolamoon ooluu kan jedhu irratti gaafii hedduu namoonni kaasaa akka turan ni beeyna. Isumaan walqabatee gaafuma ibsisuun ba'e mootummaan sun keessattuu weebsaayitii muummicha ministeeraatiin maqaa isaatiin kaa'ame san irratti yeroo torba ediit godhanii jecha isaanii kudhan jijjiiruun suni mootummaan sun akka waan dubbatu hin beekne yookaan ammoo mootummaan sun eenyutu waa dubbatee waa hojjeta akka jedhu iyyuu gaafii akka kaasaa ture arginee jirra. Muummichi ministeeraa akka aangoo hin qabne namoonni biroo isa duuba taa'anii akka waan fedhan godhan akka ajajan wantoota argisiisan keessaa waadammaan hidhamtoota siyaasaa gadhiisifna jedhu sun jijjiiramee yeroo 10 ediit godhamuu san jechuudha. Isarraa kaasee jalqaba akkuma asiin duras waliin laalle hidhamtoota siyaasaa hundaa gadi furuudhaaf Itoophiyaan waadaa seente kan jedhu miidiyaa biyya alaatiif ergaan darbee booda as deebi'anii ammoo nu akkas hin jenne hidhamtoota siyaasaa osoo hin taane hooggantoota siyaasaa muraasaa fi namoota tokko tokkotu gadhiifama jedhanii haala sanaan dubbachaa turani. Mee sunuu haa ta'u jedhee uummanni namoonni muraasni illee yoo gadhiifame abdii jedhuun eegaa turre kun ammoo hanga har'aatitti waan hojiirra oolaa hin jirreef argaa jirra. Maaliif akka ta'e garuu ifaan ifatti wanti beekamu hin jiru gadhiifama eega ta'ee namni gadhiifamuu qaba. Hanga har'aatitti namoonni gadhiifaman jedhaman addaan bayanii akkamitti akka gadhiifaman yoom akka gadhiifaman ibsasan keessatti illee wanni tuqame hin jiru. Namoonni kun dhimmi isaanii ilaallamaa jira. Mana murtiisitti guyyaa har'aas dhiyaatanii jiru jechuudha. Walumaa galatti ibsi ba'e sun durumarraa yoo rakkoowwan gurguddoo kan of keessaa qabu fi hojiirra oolmaan isaas shakkii keessa kan gale ta'udha. Hedduu galatoomi jaaluu seenne. Egaa warri kunis bulchiinsi mootummaa birattu jira waan agargitee sadarkaa jedhutti nama shakkisiisu nama dhaqqabsiisame amma gama gulantaa seeratti yoo as deebinu itti gaafatamtoonni koongiras federaalisti oromoo argitanii wanni isaan har'a irratti argitee murteen adabbii dabarfameef dhaddacha jeeqxan jedhama. Fakkeenya argitee warroottan itti gaafatamtoonni argitee abbootiin taayitaa mootummaa nuuf haa dhiyaatanu jedhanii karaa seera qabeessadhaan yeroo gaafatamanitti wanta bu'aa qabuuf hin qabne irratti abbootii taayitaa mootummaa ragummaaf dhiyaatu hin qabanu jechuudha. Manni murtii yeroo argitee ragummaa isaanii kan irratti dhorku akkamitti akka waan kana dubbatan jechuudha. Argitanii mormii isaan dhageessaniif argitee dhaddacha jeeqxan jedhanii adabbiin argitee ammallee baatii jaha irratti dabarfame. Warri hin hiikkama jedhame osoo eegamu mootummaan hiikkamu jaraa murteessu asiin immoo murteen adabbii irratti dabalataman darbaa. Wanni kun gulantaa bifa seeraatiin namni yaadu fi mormachuu ibsachuu adabbiin namarratti kennamuun kunii fi haaluma waliigalaatiin waan argitee dhiibbaa uummata keenyaa irratti gaggeeffamaa jiru hidhamtoota siyaasaa irra gaggeeffamaa jiru mana murtii waan kan akkamitti ilaalla? Egaa walumaa galatti manni murtii biyya san keessa jiru olaantummaa Tigrootaatiin kan dhuunfatame. Tigroonni akka fe'anitti kan ajajanii fi waan fedhan kan murteessan nama fedhan kan hidhan kan hiikan isaan ta'uudha jechuudha kan agarsiisu. Manni murtichaas lammiiwwan biyyattii hunda ija tokkoon kan ilaaluu fi dhimmi seeraa bakkee itti ilaalamu ta'uun hafee keessattuu dhaddachoonni yakka namoonni filataman jechuudha. Abbaan murtii irraa kaasee eenyu jettee yoo gaafatte beekamaadha. Namoota abuutirraa bayaniidha. Kana malees ammoo seeraa miti kan itti gaggeeffamu itti hojjetamu hojii seeraatii miti amma akkuma argaa jirrutti hojii siyaasaatti hojjetama. Wayyaaneen abbaa barbaadde ni hiitii, ni ajjeeftii, ni darartii. Ka hafe ammoo maqaa argitee mana murtii kana fayyadamtee seera fakkeessitee seef dhablummaadhaan uummata keenya irratti dharaan akka murteessitu kan argaa turre kan beeknudha jechuudha. Har'a ta'es kanuma. Jalqaba. Ragoota namni abbaa fe'e waamachuun mirga isaati. Muummicha ministeeraa ta'ee qondaala mootummaa kamiyyuu egaa namni ragaa isaa naaf haa ta'u jedheet waame
nama sana dhiyeessuu qaba ture. Akkaataa seeraatitti manni murtii akka namni sun dhiyaatee jecha isaa kennu akka ragu kennuu qaba malee abbootii aangoo waan ta'aniif qondaaltota mootummaa waan ta'aniif hujiin waan itti baay'atuuf jedheeti dhimma amma har'aa kana keessatti maal jedhe waan xiqqoo fi gugurdoofis abbootii aangoo kana asitti waamuu hin dandeenyu hin barbaachisu ka jedhu. Kuni baay'ee nama kolfisiisa baay'ee nama aarsas. Ilma namaa achitti walitti qabanii hayyoota meeqa walitti qabanii hidhanii maqaa seeraa fi mana murtiitiin achitti yoo dararan namoonni aangoo mootummaa qabatan kan mana murtiitti akka dhiyaatan yaamaman jechuudha. Akka hin dhiyaanne manni murtii kuni murtii dabarse jechuudha. Murtiin darbe kuni jalqabummaa ulaagaa seeraa kan eege miti. Murtiin akkanaa kennamuu qabu ture. Manni murtii akkuma jalqaba ajajisanitti ol aantummaa seeraa kabajee ragoota sana ajajuu qaba ture. Yoo isaan seera kabajanii waamicha mana murtii kabajanii dhiyaachuu baatan akkuma nama kamiitittu poolisiidhaan dirqamanii hidhamanii mana murtiitti dhiyaachuu irra ture. Kana murteessuu dhiiseet as gara galee namoonni kun waan hojiin itti baay'ateef waa xiqqaa fi waa guddaafis namoota akkanaa kana qondaaltota mootummaa mana murtiitti waamuun hin barbaachisu ka jedhu. Maali wanti guddaa wanti xiqqaan namni achitti hidhameetu jira bara. Namoonni olaantummaa seeraa jechuun ammoo namni hunduyyuu seeraa gadi aangoo qabaatus beekus wallaalus xiqqaanis guddaanis seera biratti ija tokkoon laalamuu qabaa jedha heerri mootummaa keewwanni 25. Asirratti garuu jarri maal gooti waa xiqqaafis waa guddaa akkamitti waa xiqqaa ta'a keeziin dhimmi obbo Baqqalaa Garbaafaa akkamitti waa xiqqaa ta'a namoonni kun bara shororkeessummaadhaan himataman. Guyyaa tokko sa'aatii lama sa'aatii tokko yookaan walakkaa sa'aatii tokko namoonni kun dhufanii achitti raguun maal rakkoo qaba? Dhuguma olaantummaan seeraa biyya san keessa akka hin jirre olaantummaa saba tokkoo malee olaantummaa wayyaanii malee akka hin jirre wanta mirkaneessu keessaa kuni isa tokko uummanni keenya ammas waan mootummaan suni kijibuun dogongoree gowwoomee duubatti deebi'uun qabu jechuudha. Uummata Oromoo qofa ka hidhaa isaan baasuu danda'u mana murtiitti miti. Manni murtii kun amma fakkeenyaaf guyyaa 18tti beellamanii jiru murtii dhumaa kennuudhaaf namoota kana shororkeessummaadhaan itti murteessine jechuudhaaf. Dafanii murtii assiisanii guyyaa murtii assiisaniitti beellaman jechuudha. Kuni tokko olaantummaa seeraa kabajaan jiranii namichi ammoo har'a fakkeenyaaf maqaa abbaa murtii jedhamee achi taa'ee hooggantoota keenya irratti murteessu kuni sabaan eenyu akka ta'e namoonni dubbataa jiru jechuudha. Hin beekamu. Kuni jibbansa sabaa fi hojii siyaasaa hojjataa jira jechuudha. Abbaan murtii achi jiru sun. Namoonni kun akkuma kunoo arginutti faaruu faarsan manni murtii kuni akkamitti ragoota ittisaa nuti waammanne nu waamuu dhiisee dhimmi keenna waan hin taane waan xiqqaadha waan hin barbaachifne waan madaalli kaasuu miti waan hooggantoonni mootummaa akka mana murtii dhufan taasisuu miti jedheet murteessa jedhaniiti faaruu faarsan. Faaruu isaan faarsaa turan keessa asirratti illee dhagahamuu baatu uummata keenyaaf hanga lubbuutitti waa aarsaa ni kafallaa fi manni murtii kuni durumaayyuu haqa murteessaa dhimma keenna laala jennee abdii irraan qabnu waan akkasii sana jedhanii faarsaa ture. Dhaddacha mana murtii jeequu mana murtii tuffachuu wanti jedhamu kun durallee jira garuu akkanaa miti mana murtii tuffachuun warra silaa. Waraqaan mana murtii ga'ee hafe sani mana murtii ka tuffate jechuudha. Ajaja mana murtii tuffatee kaafe. Isaan mana murtii dhaqanii mana murtiititti dubbataa jiran mana murtiititti dhimma isaanii ibsataa jiran jechuudha. Aarii isaaniis achitti ibsataa jiran nama hin arrabsine nama hin dhoofne meeshaa waliin hin dhoofne sagalee isaanii dhageessisan sanuu bifa faaruuti. Kanaaf akkuma waliigalaatitti rakkoon biyya san keessa jiru rakkoo guddaadha. Mootummaan federaalaa keessattuu biyya san keessa jiru uummata Oromoo cunqursuudhaaf achitti dhaabbatee jiru. Manneen murtii, manneen hidhaa, poolisiin federaalaa, makalaakayaan
walumaa galatti wanni manneen hojii federaalaa kuni uummata keenya cunqursuu fi olaantummaa wayyaanee fi olaantummaa saba tokkoo itti fufsiisuudhaaf halkanii guyyaa akka hojjetaa jirani malee uummata keenya fi uummata biyyattii akka waliigalaatti tajaajiluudhaaf qaamolee achi dhaabbatanii miti jechuudha. Dhaabbilee achi jiranii miti. Keessattuu manneen murtii federaalaa dhaddachoonni yakkaa akkuma arginutti namoonni abbootii murtii ta'anii muudamanii achirratti hojjetan itti yaadameeti ka filatamu. Nama irra caalaan isaanii saba Tigreeti yookaan ammoo nama waan mootummaan jedhu sodaatees haa ta'u itti amanee godhu qofa achi kaayan. Asiin dura laallee jira fakkeenyaaf burtukaan miidhagsaa keezii tokko rijekti goote akka siyyee abrahaasan. Akkamitti akkana goota jedhaniitti siyyuu booda shororkeessummaan himataniitti hidhan jechuudha. Kanaaf biyya keessa seerri maqaaf malee seerri argitee uummata ittiin cunqursuuf malee seeraa fi heera akkasumas haqa uummataa eeguuf akka hin taane beekamaadha. Wanti har'aa kun keessattuu baay'ee kan namatti dhagahamu, kan nama aarsu fi kan nama gaddisiisudha. Maaliif dhugumatti hooggantoonni keenya kutatoodhaa uummata isaaniitiif argitee aarsaa daangaa hin qabne kafalaa jiranii. Kanaaf ammoo waanuma jiru sana ibsatanii manni murtiis waanuma silaa dura hojjechuuf achi dhaabbatee fi achi jiru hojjetee natti fakkaata. Horii bulitee Banijaal Huseen egaa qabxii babbareeda kaafte dhugaadha. Warri illeen argitee kaleessa akkuma falmataa turanii har'allee falmii isaanii gaggeessaa jiranii manni murtii kun argitee mana murtii eenyu akka ta'een beekanii mana murtii haqarraa argatan akka hin ta'in kanaan durallee irra dubbataa jiranii argitee waan kana namoonni mana murtii anatti deddeebinuuf argitee seenan akka nu galmeessuuf malee argitee manni murtii kun haqarraan eeggannu jechaa ture Ahmadiin Jabalillee. Isaalleen kanaan dura maaliif osoo nu mana hidhaa teennu achumatti argitee murtii keenya mana nuti hin finnees manni murtii kun argitee. Mana murtii haqaa kan ta'in obbo Baqqalaalleen kanaan dura dubbataa ture warri illeen akkuma ati baante argitee mana murtii seera qabeessa yookaan ammoo mirga lammiif dhaabbate osoo hin ta'in kaadhaaba siyaasa tokko argitee deeggaruudhaaf achumatti argitee kaangaaroo mana murtii kaangaaroo jedhamu sani ayyamee Jaal Huseen murtii nagahee mootummaan Addawaayii dhaabbileen afuraan dabarsan sun agama hojiirri hin oolle. Uummanni Oromoo gurra qeessee harka akka guutuu biyyattiyyuu nama gurra qeessee murtiin sun hojiirra oolamoo hin oolu ofirratti eegaa jira womaan hin jiru. Egaa wanni kun ammallee garamumatti fuullaati. Uummanni Oromoo kaleessa qabsoo hadhaawaa gaggeessaa ture. Qabsuma uummanni Oromoo gaggeessetu har'a kun gulanta kanaan baase ammallee. Egaa uummanni keenya ammallee ofumarratti eegaa jira. Mee waan kanarratti maal dhaamtaati? Mee akka nama hayyuu tokkotti haaluma waliigalaatiin amma qabatama keessa jirrutti oppidiyoo waan kana gamma gabbaateen dubbanne oppidiyoo fillee immoo maal dhaamtaa uummata keenyaaf maal dhaamtaa akka goote? Egaa ani oppidiyoodhaaf wanni dhaamunni guddaan maalinni manneen murtii federaalaa. Paarlaamaa keessatti qaamman hojii mootummaa dameelee mootummaa sadiin keessatti gahee isaanii taphachuudha qabu. Uummata Oromoo achi keessatti ramaduu qabu. Abbootii murtiis ta'ee fakkeenyaaf manneen sirreessaa keessatti gahee isaanii gahee uummata keenyaan malu gaafachuudha qabu. Uummanni keenya saba tokkoon fakkeenyaaf maakalaawwii sanitti akka jiru. Parsantii 100 kan uummata dararu saba tokkorraa namoota walitti baba'an akka ta'e. Na diina jedhaniitu uummata kana bifa diinummaatiin argitee akka sabaatitti waan ati balleessite akka ati hojjattee fi osoo hin taane lafarraa si balleessuudhaaf sanyii dugugaa sanyii raawwachuudhaaf namoota achi ta'aniidha. Kana biyya jettee isaanii wajji harka dha'uun uummata keenya dararsiisuun dhaabbachuu qaba. Mana murtii kanatti jarri tuni maal balleessite? Mootummaan hidhamtoota siyaasaati jedheeti gama tokkoon ni amanaa gadi dhiifamu jedheeti yaada. Gama biraatiin ammoo abbaan murtii achi taa'eeti mana murtii jeeyxan jedheeti hidhaa biraatti murteessa. Gama kaaniin ammoo ragaa isaan waammatan kun hin barbaachisu dhimmi keessan dhimma namoonni aangoo qaban itti dhiyaatanii raganii miti jedheeti jalaa kuffise. Akkam gootee biyya san keessatti akka mootummaa tokkootitti. Uummata bakka buutee dubbachuu dandeenya. Yoo kanan sirreessin maali manni murtii suni mana murtii uummattootaa yoo ta'e paarlaamaan federaalaa asiin duras ilaallee jira nama 180 olii maqaa Oromootiin namni buddeena nyaatu paarlaamaa san keessatti abbaan murtii saba tokkoo qofti yookaan ammoo namni uummata keenya cunqursuuf qofa filatamee achi yoo kaamu maal eegan isaantu mirkaneessa by the way
muudama abbootii murtii kana. Kanaaf keessattuu dhimma kanarratti sirriitti hojjechuu qabu. Lammaffaa ammoo namni keenya yoo akkas ka hojjetu taas yookaan ammoo yoo uma feenu shororkeessummaa kanas haa ta'u himan nama sobaa kanallee yoo ta'e Oromiyaa keessatti himatamuu qaba. Baay'ee manneen murtii Oromiyaa dhimmoota federaalaa laaluu ni danda'u. Dhimmootuma manneen murtii federaalaa, manni murtii federaalaa, manni murtii naannoo olaanaa fi manni murtii naannoo muummichaa jechuudha. High court and supreme court have this jurisdiction. Ka maali ka naannoo murtii federaalaa kana laaluu ni danda'u. Dhimmi kenna, dhimmi uummata kenna achumatti namuma kennaan laallamuu qaba haga sirni kun sirraa oolu. Nama kenna qabsiisanii fakkeenyaaf Baqqalaan yeroo qabamu Adaamaa jira ture. Bakkeen jireenya isaa Adaamaadha. Manni jireenya isaa Adaamaadha. Kanaaf dhimmi isaa laallamuu ka qabu silaa Oromiyaa keessatti ture. Maaliif juristishinii qaba jechuudha. Dhimma isaa laaluuf aangoo qaba manni murtii naannoo Oromiyaa. Akkasuma namni kenna yoo ka hidhamus taate bineeyyii kanatti kennamuu qabu. Jarri uummata keenya nyaataa jirti, lafarraa fixaa jirti, itti taphataa jirti dhugaadha. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa OPDO obbo Lammaan Faati dhuguma dhiisi kan namni nyaatu kan buddeenaa uumama dhiisi. Dura yoo namni argite lubbuun jiraate yoo nagayaan jiraate waa'ee buddeenaa waa'ee guddinaa haasofta. Kana dhaabsisuudha qabu. Maqaa yakkaatiin maqaa seera kabachiisuutiin uummanni keenya hanga yoom dararama. Hanga yoom maakalaawitti torchar godhama. Hanga yoom ammoo mana murtiititti namummaan isaa tuqama. Haala kanaan jechuudha. Dhimmi keessan dhimma xiqqaadha. Manaakitireedha jedhaniitti namoota kana argitee haala sanii moralii isaanii tuqama. Yoo isaan ammoo achittuu argitee dhimmuma isaanii san karaa itti danda'ameen argitee waa dubbatanii waan san pirootesti godhan quufa isaa itti agarsiisa jechuudha. Kuni maal jechuudha? Okay. Mootummaan naannoo Oromiyaa OPDO'n asiin duras jedhaa turre. OPDO'nii wayyaanitti ijaarratee sanii amma ammoo uummata gooftaan kenna uummata jedhaa jirtanii koottaa uummata tajaajilaa. Uummata tajaajiluun ammoo kanarraa eegala. Kunoo harkaa baasaa tigiroota taphataa jira uummata keenya. Maqaa mana murtiiti. Maqaa abbaa murtiiti. Ka jedhuun. Uummanni keenya asiin duras jarri kuni argitee cinqamtee hudhamtee dirqamteeti. Labsiisanaa yookaan ka labsi. Wantootuma amma xiqqoo xiqqoo sana jechaa ka jirtu kan afoo deddeemaa jirtuu fi waan aangoon waan qabsoon uummataa hudhee isaan qabeef malee itti yaadanii jijjiirama fidanii biyya san jijjiiruudhaafi miti. Isaan biyya san saamuudhaan olaantummaa saba tokko qofa fayyadamaa gochuudha kaayyoon isaa beekamaadha kana. Kana walitti himuun hin barbaachisu. Olaantummaan isaa saba sanii akka jiru. Namni marti hin beeka uummanni keenya qabeenya isaa tiifachuudha qaba, itti fayyadamuudha qaba, qabeenya isaa irratti dhumuudha qaba. Qabeenya isaa yoo wayyaaneen Oromiyaa keessaa feetee bakka biraatti gurgurattu, alatti gurgurattu hin ta'u jechuu qaba. Jimaa ofiitti ufumaa bitee ufumaa gurguruu qaba. Namni keenya yoo xiqqaate buna oomishee maaliif saba biraatti gurgura? Qonnaan bulaan keenya gurmaa'ee alatti erguu hin danda'u. Qonnaan bulaan keenya qamadii isaa walirraa bituu hin danda'u namni keenya miliyoona 50. Jimaa keenya maaliif sabni biraa alatti ergeetiin doolaara argitee guyyaa tokkotti doolaara miliyoona meeqarraa argan? Maaf ta'a kun? Jijjiiramuudha qaba. Qabeenya keenya uummanni keenya itti fayyadamuu danda'uu qaba. Kanaafuu mootummaa eeguu hin qabu uummanni keenya jedheeti yaadaan. Kana booda itti fayyadamu qaba qabeenya. Qabeenya naannoo keenyaa. Daldalaan amma Oromiyaa keessatti awwadaa'in dhufeetiin hin daldalu saba Oromoo ta'uu qaba. Namni waa hojjechuu danda'u hojjechuudha qaba. Yeroo tokko tokko teetteetu moo'annoo jechuun qaba. Qabeenya si harka jiru maqaa daldalaatiin laayisensii baafattee yoo daldalu maaltu si dhoorga? Namni keenya kana hojjechuu maaltu si dhoorga? Waan salphaa jechuudha. Saamicha qabeenyaa fi lammaffaa ammoo amma dheengadduu matana qeerroo ni qorannaa. Qorannee sana booda ammoo maqaa shororkeessummaatiin maqaa isaanii balleessinee haala kanaan ammoo akkuma amma maqaa abaa'u fayyadamanii uummata hidhan uummata dararan kanatti lammata isaanis lafarraa balleessuu jedhan kanas itti dhiisuun qabu namni kenna. Seeraan haala jennee jirra mootummaan federaalaa poolisiin federaalaa yoo mootummaan naannoo gaafate malee aangoo hin qabu achi keessa seenee qorachuu hin danda'u jennee jirra. Kana eegata ammoo humnaan deemaa jiran humnaan bakka deemanitti maal infoormeeshinii maal kennuuf hin qabu manni keenya.
didu dagama isa male amu akum asin dura goda ture sanatti warra kana bira tareu gara isati fumata gurguratu ammo irratti qarsaa udagama dubbin dubbi jiraachu fi dubbi du utaate jirtianam mal baisa qorata arge duve achin jiru romian polisin romian jiru qorachun dandawin mal baisa na qorata qorate mal gochuen dinumma da ku beku kam dinumma da dinumma guddada la farranu balle su hedan kanaf it isun kamnu ta durini ti amma jarri bi bu stage ti bi bu stage ti sare marat man akkamale ti sicini ti amma tuttu kamter gite wanno wan je tufi ga far kai si sente at ta duri yu miti re ti ada kanaf ummani kenya jabachu qaba walti su qaba ituf kenu gabu fa kenya fa akka durani san policing federala dufe na makene qabe akuma feetti ma kalawitti geseyo ni torture gonu itlalun qamnu in qora dajere gafe ndoro mi asen itlalun qamnu akuma yo dumne lech mara wali dumu wari dumu qamna male jechu da male yarrituni seera kabachi su fi mi kadema je ummata kenna lafarra fitu ummata kenna kan kulafte kan mal gote akka argite namu man kenya akka sanyin kenna lafarra badu kabar badda je ka hojjeta je kanaf qabson ara dadda di nargite hirira bawo qofam jam wanni barbaach waan dan de tugochu tokku mal motuma federala kun seeran ala yo olumiya kessesen gargaru daburra jechu gargaru isra karabrat namo kumzoti yere qabeyn nanno kenya jiru ufuma ittifayedamu dandawu dakkana kana boda ani guddani seje teenetum olantuma kasi samni kunu same qofa sontane ahojen dargaggoni swaltane ahojen onambula ke nabartirnu qabeyne sane rabune ammo gabaya alatitti kabiye ke sajitta adesin adorgannu gabaya ke namidan ke nati gurguru if yechu mali kana daba jarrituni gaf akkas gone male hakuma fi anittinu ilmata saake ne ilmata annan ke duma duga dada ke nyata damma ke nyata buna ke nan gurgurata agos exporter importer te achitti tolosan barandua achitti tolosan mana hidatitti biyeni sanyati ta uqabu kuni ani eya kana dabarsu barba ifama tiko wallahi haqiqatan jal Hussein Ahmed Tura qabti akka murteisa tikakafte wanni ta uda qabul len kana tenne bo qofason tain akku kale sa qabsaatu re worri tunamalle womanu kennitu o mata oromo da worri argite motumone abair enu mayu haga de ngadda murti san dabar sani wal unkurri sani akka jabate da amurri ke sabeytonni ka dubbata jiran biyettin san kesat motummoni argite jiran motummota argite foldura mulatan kana miti motummota biratti jira worri argite kallatti hundan tayta qabate biyesan gola juro ummanni ke na qabso biitin akka margitani jal Hussein Tura kanun udame argite qabenna ke na jararrati dorkachu wan akka murteisati biyetti ke nasan ke sa tarkite qabenna ke qabennu ma ke nasani dannu dararra jirannu ajjeesa jirani ega jal Hussein heddu sigala ton fanna qabti kana ratti inshallah diwo kanatti saganta gama kallatti tora laibitin hayota birawo jidan akka mari ratti mari balda ratti tasisu daf jiru abdi gudda qaba isinille nakku wudi atta abdi gudda qaba saganta radio dan dia qarratti guyar danu argamtani ibsa bareddu kana damsa bareddu kana akkanatto onnattani ti qoftani nu kennu ke sani heddu sigala ton fanna hori buli debani والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها تسكيلتو ميمزح وعليكم السلام ورحمة الله راديون دان دياكا دان دياكا وبي سباب بيا ولينو بديريسي منو بدقائسي الله يا ربي خيار